ወይ ትዳሩን አልያዘችው፣ ወይ የረባ ምግብ አልበላች፣ አንድ ቀን እንደ ሰው ወጣ ብላ ፉን ፉን አላለች። ምንም እንትን ሳትል ያውላ ውበት እያለ፣ ስንቱ ላግባሽ እያላት፣ ስንቱ የኔውኝ እያላት፣ ቤተሰቦቼ ይበልጡብኛል ብላ ያንን ትለፋለች። መጨረሻ ላይ ግን ያ ውበቷ ሲረግፍ ለፍታ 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 ከሁሉም ሳትሆን እንትን የምትለው አብዛኛው የአረብ ሀገር ሴት ናትና አንጀቴን ይበሉኛል። በዛ እመቤቴ ምስክሬ አንጀቴን ነው የሚበሉኝ። ምክንያቱም በልጅነታቸው ነው ከሀገር የሚወጡት አረብ ሀገር ቤተሰብ ለመርዳት ተብሎ፣ እድሜያቸው ሙሉ ሰው ቤት እንደሰሩ ምን እንዳሉ የራሳቸውን ሕይወት ሳይኖሩ ማንም ሳያዝንላቸው መጨረሻ ላይ ትዳሩ ምኑም ምኑም ሳይሳካ እንትን ይላሉ። እና ያቺ ነገር ላይ እንደው ጠንከር ቢሉልኝ ደስ ይለኛል። አንድ ነገር ልንገራችሁ፣ የአረብ ሀገር ሴቶች የምትሰሙኝ ከሆነ መብታችሁ ነው አለመስማት። ኑሮ ተወደደ ብሎ መኖሩን ያቆመ የለም። Nobody ኑሮ ተወደደ ብሎ መኖሩን የሚያቆም እዚህ ምድር ላይ የለም። የራሳችሁን ህይወት ብልጥ ሁኑበት፣ ብልጥ ሁኑበት። በተወሰነ መልኩ ለራሳችሁ መኖር ጀምሩ። በተወሰነ ታናናሾቼ ናቸው አብዛኛው አረብ ሀገር የምትኖሩ ሴቶች። እውነቴን ነው የምልሽ፣ ለራስሽ የተወሰነ ነገር ይዘሽ ተቀመጪ። ቤተሰብ አምጪ ከማለት ውጪ ሌላ ታሪክ የለውም። አምጪ አምጪ ቸገረች የማታቂው 99 ቀዳዳ አለ። አገር ቤት እያለሽ በሰላም እየኖራችሁ አንቺ ልክ ከሀገር እንደወጣሽ የሚሞቱ ነው የሚመስሉሽ ሁላ። ስለዚህ እባካችሁ አረብ ሀገር ሴት የምትኖሪ እናትዬ 30 ከረገጥሽ የራስሽን ህይወት ጀምሪ። ሴት ልጅ ነሽ፣ ትዳርሽን ኑሪ። ለምን ሲጮህ አይውልም? የራስሽን ህይወት ጀምሪ። ትዳርሽን ህይወትሽን እየጀመርሽ ቤተሰብ በአቅምሽ ትረጃለሽ። በእውነት ራሳችሁን አትግዱ። ማንም አይደርስልሽማ። ገባሽ? እስከ 30 ቤተሰብ ካገሽ፣ እስከ 28 ዓመትሽ ቤተሰብ ካገሽ፣ ከዛ ደግሞ የራስሽ ህይወት አለሽ። Jabaatte nurraa eegu waan ta'eef dhaaba lammaffaa iyyuu nu dhaabaan jedhama. Imaan rabbii qofa. Imaan rabbii qofa. Imaan rabbii qofa. Rabbii qofa isinitti kenna. Dhaabaa dhaabaa dhaabaa. Dhaabaa tapha lammaffaa qophaa'a. Dhaabaa. Dhaabaa waa tokko hin barbaachisu reebuun hin barbaachisu, injifanneerra. Injifanneerra. Mudhii hidhadhaa. Lammaffaa mudhii hidhadhaa. Dhaabaa. Imaan rabbii qofa. Waan rabbii koo qaba. Hawaasa qorratti. Hin jedhinaa dhugaa hunda wajjin dadhabaaraa. Galatoomaa. Step. Please, guyyaa kana naan erginaa guyyaadhaa, please. Guyyaa kana erginaa. Maalas jechuudha. Lammaffaa kana kokkee keessaa na fuudhaa gaa. Amaanaatti itti kennadhe rabbii gadi akkanuma itti himeera. Rabbitti dhaqee jira. Isin boodatti immoo hojjetu. Telefoon keenya rabbi. Hin gaha. ሁለተኛውን እንቀጥል። By the way, let's wait like gift ኡ ይለቅ እዚህ ጋር ያለው እንቀጥል። gift ኡ እንቀጥል። የሚመጣው gift ይለቅ መጀመሪያ። እሺ ሚሩሽ bro ሚሩሽ thank you so much። ይቆማል። ይኸው እንዲህ ይቆማል። ይቆማል ማለት ይቆማል። ለምን ይህ አልቆመም፣ እየሄደ ነው። ላ ስትይጂ ይቆማል። ይቆማል። ስትይጂ ይቆማል። እርግጠኛ ነኝ። Guys, the second game is going now. እሺ ጥፋ ጥፋ። Okay. Hawaasa kiyya waan kenninaa gaama. Amma waan kenninaa ቁሟል። ወላሂ እኔ ጋር ቁሟል። አንድ ነገር እየመጣ የለም እኔ ጋር ይኸው አዲስ አትላኩ። አማን ኤርጊና አማን ኤርጊና አማን ኤርጊና ጠብኒ kokkee kana ጠብኒ kokkeen kana amman erginaa rabbirraa amman erginaa wal dhaggeeffanna hin erginaa amma taap taap amma amma taap taapiidha taap taap tiktook yubas tiktook isii xiqqoo tapha lammaffaa gaa jara keenya warri dandeessani gaa tapha lammaffaa sadii akka nu jalaan taaneef lammaffaa kan ismi chaalenjii irratti waan qabatanii dhuftan hunda isinii galee tapha lammaffaa irratti tapha lammaffaa irratti rabbirraa koo amman Is this a gadhiisinaa new waan one? I don't know if it's a new one. beekaan itti ergine marat I don't know if this is a new game. Okay, guys, tap. Rabbi ammas nu waliin ta'inna. Abdii keetii itti amma tiktookii kennaa isaa.